Oromoon haa mootu. Oromiyaan haa bilisomtu. Dhugaan Oromoota akka ifa baatu. Oromiyaan ta Oromoo haa taatu. Dirree Dhawaa, Jijjigaaf Calanqoo, Wanchiroo Finfinnee, Waacuu fi Dangaggoo, Gaarii fi Bariitiin, Iccasaa fi Hirnaan, keessa naanna'ee lafa qabsoo kennaa. Kunichaa fi Jaarsoon, Biikkee fi Carcariin, Baroodaa fi Doobuun, Meetoo fi Dodoliin, Qobboo Kaarramillee, Albarkatu Wotarii, Alammayaaf Qarsaa, Baroodaaf Dabbasuun, mee itti naa godhii. Ejersaaf Eerabiin, Oborraa fi Habroon, Awwaareef Dhaddachaan, Malkaa Bal'oo Booruu, Gaara Mul'ataatiif, Daaroo Labuu Booraa, Yaayaaf Asabootii, Awwadaay Machaaraa, Barii fi Kistoo, Booluu fi Laankenaa, Dubbaa Kunnii Bookee, Dhibbuu fi Daakkonaa, Sheera Mokoo Abenaa, Oncaffee Aannanii, Machallaaf Masalaa, Wal Burqaa Saawwanii, Mi'eessoof Harmayaa, Baddannoof Tirtiraa, Galamsoof Baddeessaa, Wal Dirree Xayyaa. Dubbisi dubbisi salaama nageen arsiinaa dubbisi. Dhiiraaf isa gure maraaruuf boqqojii asallaa fi roobeen hin dubbisne wajjin. Arbaa guguuf buna gololchaaf tollee malxoon biyya gootaa seeruu fi aannoleen itayyoo fi gurundee abboomsaaf sammaariin dhummugaaf haliilaa hin cinne gabalmoo muree keessa mammarame. Ija'aa fi suutiin amiinaa fi shirkaan xiyyoo fi sigaluun sireef shiraar baleen akkam nagaa jirtaa. Awaash mata haaraan irra sii mammaraa kofatee fi lemmuun dodoota muneesaa siraaroof nageelleen du'aayiif asaasaa adaamii keetosaa shaashamaniif kutaa laangannoof sheleqaa shaallafa biijataa laagii dambal kaakkaa kubsaa fi honkooloo gaalamaa fi duubuu waagii fi cilaaloo. Bubbisi bubbisi salaama naaqiin baaleen naa dubbisi hasaasaaf shaqaan biqil akka camaan shiraroo fadaabbaa wal garambaa diimaa washaa fi harannaa gundaa fi wargoona kuteeraa fi kotoo allummaan ol yaana birbirsaa fi haqoon odaa caffoo buuna allooshaa fi rariitta sobbaa fi saymannaa diimshoon otuu fuuna amma akkam jirti qorsoon turwaa jirti xoosinyeen biqilti. Faafi keesseen sultuu fi shaggaaraan sulmijaaf laabanuu murtichillee gaaraa. Farmaamiddaa kaasoo fi shakmaraa laamuuf siin jambayii abba keetu mi'uu maansoof abba kara mana koo kaqaraa jawaadinaaf booqaan gommaan keessa looyii agaafiyoof alii roobeen gobbabayii ganda qabsaayotaa keessa naanaannayii loonoo dhodhoyii daggaaf shidanii adaabbaa qaramshinne xilloon faasila allooshee sura gammaa xaajjaa dagaanoo kaduu daawweef illaata waajituuf gochuun soqittoon dubbisaa basimannaa hawsiinchoo machamannaa caatimannaa xaxee gofaa gaallaan waa mulluuf wal'imannaa wagaamsoof saduuro akkam nagaa jiru. Wacaffaa maagidaa walraasaa hambaqaa daararaa fi hawshoon wala isheellee dhaqaa shaayyaa fi kabiiraa ilmoof alamganaa dullaa fi itayyoo qurxubaa cixalee tulluu xoosin saree shiraarnaa bu'iree yeroo fi hambeentu dambalee gaasaraa wololchaa fi hirsuu oborraa fi jaarraa abbuu fi shawwadee soolee fi hamiidaa alaageef saambituu iluudhaa fi waadaa hambalaaf hawloo munaammunoo foorraa shanakkaaf sinaanaa dhoorinoo fi waarraa sinaanaa shananiif shaalloo fi gamooraa salqaa fi maliyyuu burqaaf dooroo baanaa bakkaa buttaa jeenaa odaa keessa loona walta'ii afootaa qarree ardaa tarree bu'i laga fardaa kaarra maganiitiin godee naannoo naree gubbaayyoof dadalaa inni ribni deenaa raayituu fawattuu fasasaa bichaa aloolaa gaafannaa. Hacacaa fi deebbii baallee qacamsare sawweenaaf sakiina dadalaaf dagalee suuf mormuuqaa dirree anaa jinaa habalqaasiniif dhaamoleen dubbifnaa. Ololeef bilbiqaa naanna'ee hadaa keessa naanna'ee dubbisimee addaan tuyyuu diimtuu fa'aa eebata saannatee wayriraa fi baatu tajee dallitiitu tuqaa a'ariitu yoo lafti bariitu osoo fi hangeetu barraa bitiree dalloo dayyuu haroo harawaa barbaree yaadu maalii wilmalii fi maanaa ogorsoo fi beeltuu gurgurullee kennaa inni kun falmaa biyya Oromooti maddi Oromootaa madda walaabuuti. Dubbisi dubbisi booranaan dubbisi gannaalee jibaniin jidduu lamaan daawwaa boobaaf qoraatti hadheessa waa hawwaa bulbuliif hariiroo ardaa ummataati fuula shantu jira gaafadhu hardotiin dubuluqiif goofu layyee fi madhachuu milbanaaf borillee irdariin gaafachuu igaluuf maxxaarri. Guddaa fi maliyyuun galaan keessaa citu ilmaan sabboggoona akkam nagaa jirtu. Ariiruuf surba yaabelloof saltallee mooyyalee dubbisi hattaa keeniyyaallee. Dubbisi dubbisi salaama naayii shawaa naa dubbisi. Amboo fi jibaatiin walisoof gudariin hammayyaaf salaaliin ciichoo caancoommadii holotaaf hadaamaa bushooftuuf sulultaan keessa naa marmaarii Maccaa fi tuulamaa galma oromootaa finfinnee dhabootaan mee itti naa gorii keessa naa dabarii. Dubbisi dubbisi wallaggaan dubbisi gimbii fi naqamteen shaampuudhaaf horroon kiiramuu fi jiddaan qillamii fi mantiin qilxuun kaarraa jirta. Fi asoosaa eegee fi koborii aayiraa gullisoo dambi doolloo gorii. Dubbisi dubbisi jimmaa abbaa jifaar iluu abbaa booraa salaama naa jedhiin horii naa dubbisi. Aggaaroof sokorruu mattuu fi baddallee guuteetiin dubbisaa dhibee baaroon illee. Dubbisi dubbisi salaama naa jedhiin walloon naa dubbisi. Kamisee fi daawwee harxummaa fi baatee raayyaaf qobboo qaalloo mixaaf deddeebiiti. Ati kokkombolchaa hamma daseetitti eenyutu nuu falmaa biyya Oromooti. Dubbisi dubbisi salaama naa jedhiin sidaama guji gorii naa dubbisi. Shakkisuuf adoola biyya diziqaaye biyya Oromoota rabbumatu faaye gammadi Oromoo rabbuma sii ta'e kanaaf namni hunduu biyya tee dharra'ee fudhachuuf rarra'e hin tursiisin ati Oromiyaan teeti ta Oromootaati si sobdi Oromiti biyya tee fudhachuuf sillee gabroonfachuuf sobdee sin marmiti.